Miseensota waraana bilisummaa Oromoo Zoonii Kibbaa Cibraa Soddon Booroo kabajamaaf jaallatamaa sabboontota qaqqaaliiwwan abboo faayyoo uummata Oromoo hundumti keessan akkam jirtu? Arsirra fuudhu barbaada. Gabaabsiin beekumsa gabaabsiin garuu waan uummata Oromoo kana wareegama uummanni Oromoo kaffale keessatti qaaliiwwan dammaqiinsa uumanii qabsoo bilisummaa Oromoodha marraa oolchan waa xiqqoo ishee tuttuqaa maaliif waa xiqqoo walirraa hubachuun dirqama waan taateef jechuudha. Uummanni Oromoo ergaa sirni gadaasaa cabee Minilik jalatti kufee impaayarri Itoophiyaa jedhamtu afaan qawween hundeeffamte kaasee gabrummaa jala jira haga har'aatti of hin sobnu gabrummaa hamtuu jala jirraa jechuudha. Gabrummaan sunuu gabrummaa harki harka nyaatu jala jira. Gabrummaa harki harka nyaatu jechuun goobana daacee Oromoodha. Oromootu Oromoo gurguree Minilik jalatti Oromoo cabse. Guyyaa sanaa kaanee sirni gadaa keenya ittiin wal bulchinu gaaddisni odaa jala teenyu sun maal ta'e jechuudha. Inni horkannee jechuudha. Ayyaantummaan keenya diinaan dhuunfatamee jechuudha. Guyyaa kanaa kaasnee maaltu furmaati maal ta'a jedhanii warri dammaqan uummata Oromoo mataa walitti qabuuf qabsoo eegalan. Qabsoon kun qabsoo adda bilisummaa Oromoodhaan bara 1973 wixineeffamee as ba'ee jechuudha. Lakkoofsan fayyadamu lakkoofsa warra impaayara Itoophiyaa kan fayyadaman kana miti jechuudha. Bara 1973 jechuun akka lakkoofsa warra Bashaatti 1964 jechuudha. Bara 1973 ergaa wixineeffamee as ba'ee jaalala mooqiltuu jaarraa abbaa gadaanfaan Sooriyaa deemanii leenjii fudhataniitu gara Itoophiyaatti as deebi'anii qabsoo biyya keessatti hundeessuuf yeroo turanitti jaalala mooqiltuun karaa Affaariin dhufee jaarraa abbaa gadaan karaa Sumaalee dhufee Sumaaleen maal goote? Waggaa 4 ji'a 5 jaarraa abbaa gadaa Sumaaleen jaalala mooqiltuun Oromiyaa seenee Harargee baa keessatti carcar xirroo keessatti tuuru kaasu dargiidhaan wareegame. Seenaa qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessa. Akeekaaf kaayyoon kun akeeka dhugaa uummata Oromoo lafasaa namasaa mukasaa utuu nambisin bilisummaadhaan uummanni Oromoo akka jiraatu wareegama kaffaluu guyyaa elemoo qiltuun Harargee keessatti meeshaa dhukaase erqabee kaayyoon adda bilisummaa Oromoo faajjii har'a nuti as keessatti dhaabne dhiigaaf lafee jaallaniidhaan dhaabate waggaa lamaan diimtuu gidduun magariisa urjii qara soddomaan marfamtee gidduun ishee odaa taate gad dhaabate sun akka qoosaatti numne guyyaa sana gad dhaabate jechuudha. Kun agarraa gannoota 50ffaa lakkoofsisaa jira. Ammayyuu galman keenya daandiirra jira jechuudha. Maaliif galman keenya kan jedhu gaaffii koo gaaffii keessan. Wareegama kana keessatti agam gatii kaffalaa jirra. Oromoo wajjin taanee qabsoo kana tumsaa jirra. Moo diina waliin taaneetu qabsoo kana ongeessaa jira jennee of gaafachuun dirqama uummata Oromoo cufaati. Qeerroon, qarreen, abboon, aayyoon qabsoo kana keessatti qooda fudhataa jirtu moo diina waliitu waraana keessanitti dhukaasaa jirtu? Kun gaaffiidha. Bara 1991 addi bilisummaa Oromoo gaafa chaarteera seenu wareegama qaalii kaabaaf kibbaan baaf dhiyaan wareegama qaalii ilmaansaa itti kaffalee Finfinnee gaafa seenu leencoo lataafaatu qabsoo gurgurateetu biyyaa ba'an. Warri kaayyoo kanatti cichanii hafan immoo namoota tuqane malee kaayyoon sun hin banne gaafa sanas. Warri kaayyoo kanatti cichan immoo kaayyoo kana hin sharamnu jedhaniitu bosonatti deebisan kaayyoo kana. Maaliif hidharee kaayyoo kanatti namatutti wareegame
lubbuun itti bade itti qurxummiin nyaatame itti awwaalli isaa bade itti qe'een isaa diigame kanaaf maal jedhan bosonatti deebisan kaayyoo kana kaan immoo biyya ormaatti godaananii biyya ormaa keessatti qabsoo gaddaaban summii ifaatti nyaatanii jireenya isaaniitti dhabanii fuddaa jaalgoollicha reengeefaa kibba oromiyaatti hafanii asii wantin jedhee darbuu barbaadu uummanni booranaa uummanni gujii oromoon qabsoo kana gadhaabuu akka hongoomne keessatti wareegama isin kaffaltan xiqqoo miti ammoo waan isin komaddu tokkoon qaba waan isin komaddu maalii dhabeettu ajandaa diinaa fuutanii gujii booran akka warra guutu yeroo diinni godhaa ture jaarroleen keen dhowwuu qabdu turtan diinni oromoo wal ajjeesisuuf oromoo diina walitti gochuuf waan jaarsummaan dhumuu qabu oromoo wal ajjeesaa ture kanaaf waraanni keessan kanaaf isin irraa dhufe akkasi waliin lolle walitti saraarse argitanii qabsoon deebi'ee sololoo keessatti eertiraa keessatti walitti cuunfame jaargoolichi dheengeefaa jaaldaa'uu dibsaafaa mooraa qabsoo bilisummaa oromoo akka hin hongoomne oromoon akka cabee namne mooraa qabsoo bilisummaa oromoo deebisanii walitti suphuu jalqaban kana keessatti ilaalaa beelatu jira eebuutu jira aduutu jira roobatu jira lolatu jira namoota tokko tokkotti fiilmii waan ta'anii daawwatetti fakkaata qabsoon garuu miti namticha Itoophiyaa tokkotu biyya Ameerikaa kana deema maal hojii deema waa daawwachuudha qaba daan kun biyya faranjiidhaa waa daawwachuudha qaba dureessa ho'iidhaa qabeenya qaba biyya warra Ameerikaa kana dhaqeetu barreeffama ta'e tokko arga Dookter Maayiles dhalatanii waggaa 4 addunyaa kanarraa boqotanii jira Dookteriidhaa dhalatee waggaa 4 addunyaa kanarraa boqote jedhetu siidaa isaarratti barreeffamee jira Dookterii namni ta'u waggaa meeqa dookterii taatanii yaadu yoo xiqqaate waggaa 20 baratama barumsaa namni kun garuu maal jedhee barreeffamee jira dhalatee waggaa 4ttitu addunyaa kanarraa boqote Dookter Maayiles jedhee barreeffamee jira maal jechuudha Dookter Maayiles baratee waggaa 4 akkamitti du'a jedheetu namicha lafa awwaalasaa daawwachiisu gaafata namichi Itoophiyaa kun Itoophiyaan kun nuti Itoophiyaa miti beekaa nuti Oromoodha Itoophiyaan impaayera afaan qawween ijaaramte uummanni Oromoo takkaa fudhatee hin beeku warri Itoophiyaa kun isheen doofaadha nuti garuu uummata qaroodha akka isa manaa fudhadhaa namichi Itoophiyaa kun isa booda gaafa inni akkas jedhee gaafatu namichi daawwachiisu faranjiin sun hin kolfe isa booda maaliif kolfitaa jedhan Dookter Maayiles namichi jedhamu kun erga yuunivarsiitii ba'e uummata isaatiin wanti inni hojjete waggaa 4 hospitaala uummata isaa tajaajiluutu dhukkubfatee du'e waggaa arfan inni tajaajila sanatu barreeffamaan malee inni biyya lafaa gaara jiraate hundiyyuu bu'aan qabu jedheen akkas hin ta'inaa jechuu barbaadan akkas hin ta'inaa uummata keessaniif waa buusaa darbaa seenaa qabdu uummata keessaniif mee fudhadhaa ilaalaa waraanni bilisummaa Oromoo sitti argitan kun jireenya barbaade jiraachuu warra danda'an hoogganoota kanarraa fudhaa miseensota kanarraa fudhaa jireenya barbaadan jiraachuu warra danda'an garuu lafa kanaaf jedhanii isiniif jedhanii Oromoof jedhanii Oromiyaaf jedhanii warra wareegama qaalii kaffalaa jiranii beektotadha hayyootadha kaayyoof akeeka jaallan Elemuu Qilxuufaa Magarsaa Bariifaa itti wareegaman sana galiin ga'uuf warra akeeka qabatee bosona jiru har'a mobilisa simbaasaa jiru sanadha malee daldaltoota fedhii dhuunfaatiif deeman miti. Egaa gara dhimma kootti gaafan deebi'u addi bilisummaa Oromoo chaarteeraa ba'ee erga ammas deebisee of hundeessee booda maaltu dhufe mooraa qabsoo Oromoo keessaa Oromoodhumatu qabsoo Oromoo cabsa beeka. Kamaal galchuu maal godhan waan akka inni mooraa qabsoo Oromoo ganee Eertiraa ce'ee fakkeessanii waraana bilisummaa Oromoo cabse kibba Oromiyaa kana ni beektu. Waraanni Oromoo gaafa sana takkaa kan walitti dhukaasee hin beekne kan walitti dhukaasa. Argitan miti Oromootu qabsoo Oromoo nyaata yeroo baay'ee. Ana rabbiin waa hojii jaaroleen keenya nuu kadhadhaa.
Maaliif isiniin jedha waraanni bilisummaa Oromoo gaafa sanaa kan walitti dhukaase. Gariin maal ta'an mooraa Sololoo keessaa ba'anii Somaaleetti baqatan. Somaaleen gaafa Magarsaa Bariifaa Ziyaad Baarriin ajjeese. Amma immoo jaargolicha dheengeeffaif gaaddisa taatee isaan oolchite amma deebi'ee qabsoon Oromoo kibba Oromiyaa keessatti gad dhaabate. Warri hin dadhabne warri hin nuffine ilmaan isaa ammas gad dhaabanii kunoo har'a dagaagnee as jirraa jechuudha. Wanti kibba Oromiyaatti deebi'ee gaafa sana gad dhaabate lixa Oromiyaa, ba'a Oromiyaa, giddu galeessa Oromiyaa ga'ee har'a bilxiginnaa yookaan bilginnaa ishee jala raasaa jira. Raasuu qofa miti mataan ishee dhaabuuf jira. Kan ammoo afaan hin dubbannatu hin taane hojiidhaan itti jira ilmaan keessantu. Tolatti wanti dhufaa jiru tokko hin jiru. Sira isinitti meera. Tolatti wanti dhufaa jiru tokko hin jiru. Wareegama qaalii ilmaan keessan kaffalaa jiraniitu dhufe. Bulbul kanatti jaallan qaalii meeqatti lubbuu dhabe. Malkaa gubaa dheengaddaa sanatti. Kana fuulduratti illee kan itti wareegamuuf jiru meeqa jiraachuu danda'a. Isinillee wareegama sanaaf qopheessaa. Lafin dabalamu dhaloota dabalamaa deema. Lafi kana irratti wanti nuu dheerataa deemu jiru. Rabbi gadi bu'ee lafa kan biraa nuuf hin uumu Oromoodhaaf. Lafa qabnu kana irratti ciccinnee baduu yookaan bilisoomne jiraachuu malee fala biraa tokko hin qabnu. Yeroo hundumaa Somaaleen nu haadhaa, garriin nu haadhaa maal jechuu jalaa bahuudhaaf ilmaan keessan callisanii magaalaa keessa naanna'an akka isaan waraana bilisummaa Oromootti dabalanii dhabatan gochuudha. Akeekaaf kaayyoon kun jecha namaan namni keessa diinamuun waan sharafamu miti. Maatii qaalii, jaallan qaalii, ayyoof abboo meeqatu jireenya itti dhabe waan ta'eef. Kanaaf haqa qabnaa, ni injifannaa, Oromoon ni bilisoomaa, Oromiyaan ni birmadoomtii, galatoomaa horaa bulaa jiraadhaa.